Kun VOA afaan Oromooti. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa wixataa qabee haga jimaataatti galgala keessaa sa'a lamaa walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti meetir baandii 22-25-31 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoodhaa raadiyoo, intarneetii, saatalaayitii, naayilsaatii fi feesbuukiidhaan kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffatoota keenya jaallatamoo akka mooltan. Wixataa amajjii 4 bara 2021 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo muddee 26 bara 2013 keessummeessaan keessan irraan namoo daandiiti. Gaazexeessummaa kaameraatiin Finfinneerraa madda oduu Rooyitersiif kan hojjetu Kumarraa Gammachuu hidhamuunsaa yakka ogummaa isaa waliin hidhatan qabnetti shakkamee akka ta'etti heere poolisiin federaalaa. Magaalaa Naqamtee keessa ka jiru waldaa kiristaanaa Araara Waaqayyoo addunyaa keessatti sanbata dabre barii amantoonni lakkoofsaan hedduu ta'an toora qabachuudhaan waldicha seenuudhaaf yeroo yaalii godhanitti wal dhiibboo uumameen namoonni madaa'uun himamee jira. Lubbuun nam tokko dabrellee jedhama. Aagituu Ida'oo Guddataa dubartii biyya Xaaliyaanitti ajjeefamte reeffishee gara biyyaa akka galuuf maatiin qophiitti jira. Abbaa ishee Ida'oo Guddataa dubbisnee jirra. Egaa dhaggeeffatoota keenyaa kanneeniif kabroodhaaf haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jennaa. Piroodyuseriin Tamsaasarraa Nugusu Taamiree, Tamsaasa intarneetiif miidiyaa hawaasummaa akka qindeessitu immoo Tigisti Gammeeti oduuf gara soraattan sin dabarsa. Babaroottoleen soraa lafeeti. Kutaa Ameerikaa Pireezidaanti Tiraamp filannoo pireezidaantummaa mo'am keessaa tokko Joorjiyaa. Pireezidaanti Tiraamp bulchiinsa godina kanaati bilbile akka filannoo sun karaa inni mo'atuun barbaadaniif gaafate. Isa akkan gaafachuu jiru bilbilaan waraabaniitiin gaazexaan Washington Post gad baase. Akka seera Ameerikaatti pireezidaantiin filannoo isaa fi paartiin isaa mo'amte karaa mo'adhuun naa barbaada jechuun akka malee seera ala. Akkana jedhe pireezidaanti Tiraamp waraaban sun ilaalme wannan jechuu jirtan alaalme namkum 11,780 na caalan tahagasii naa barbaade maan jennaani nutti achitti mo'ate isa jechuu jiru waraaban. Nama akkan inni jechuun jiru kun nam paartii isaa Rippaabilikaan keessi jiru. Itti gaafatama filannoo Joorjiyaatti nama Brad Raffensperger jedhan. Tiraamp ammoo tan dhaga'ee jennaan Tiwiitir irratti barreesse. Yoo barreessu kana akkana jedhe gaafatama damee haajaa alaa godini suni Brad Raffenspergeriin walaase. Waan filannoo Joorjiyaa taseerin guutin sun haasomne. Waan an gaafadhu sun deebisuun feene yookaan ammoo hin dandeenye jedha. Maqaa dharaatiin filatan nam du'ee fi nama chinjeerfaa fakkeessanii filatanii jedhe. Tan irratti paartii isaatii fi Tiraamp marroo hedduu mana murtiitti himatan. Mana murtii ammoo waan mirkana irratti hin argine jedhe irratti. Pireezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp fi namni filannoo pireezidaantummaa mo'atee labsanii fi Joo Baayiden nam paartii isaanii fuula bu'eetiin kutaa Joorjiyaatti seeneetari ta'uuf dorgomuu jiru deeggaruuf itti dabran. Filannoon tuni tawar seeneetari ta'uuf dorgomuuti. Filannoo sadaasa dabre irratti wal mo'achuu dadhabennaan ammallee deebisaniif nama furii wal dorgomuu jira. Paartii Rippaabilikaanii fi Demokiraat keessaa nam lamlama. Seneetiin Ameerikaa nam 100 godini cuuf keessaa nam lamlamaatti filatama. Paartiin seneetii harka deebifatte mootummaa Ameerikaa gam tokkoon harka qabdi jechuudha. Akka kanaan pireezidaanti Tiraamp dira Daaltan dhaqee akka nam paartii Rippaabilikaanii dorgomu bahaniitiin filatan gaafate. Namni ayyuum dhaachuuf jiru yookaan ammoo akka bahanii filatan gaafachuuf jiru kun David Perdue fi Kelly Loeffler fa'a. Joo Baayiden ammoo Atlaantaatti dabre. Nam paartii isaa keessaa dorgomu Joon Oseefii fi paasterii mana amantii kiristaanaa Raafaayil Warnookii deeggaruuf achi ba'e. Akka uummatii baay'ee filat gaafachuuf achi dabre. Filannoon tun bori. Koongireesiin Ameerikaallee amajjija iftaan jechuun nam dorgommii pireezidaantummaa Ameerikaa mo'atee mirkaneessee waraqata ragaa kennaaf. Pireezidaanti Tiraamp filannoon tun filannoo seeriin guutinii jecha dubbachaa ba'e. Paartii isaa Rippaabilikaan keessaa miseensoti mana marii Ameerikaa 100 caalanii fi seenatorooti kurnya ta'anilleen hagoonni cuftii ammallee qoratamteera deebanii ilaalanitti Joo Baayiden waraqata ragaa kan kennuun mallee jedhan. Dhaabii filannoo Ameerikaa to'atu Electoral College muddee 14 keessa filannoo sun harumseeraatiin deemte Joo Baayiden mo'atee jedheetiin labseef. Kana jechuun Baayiden pireezidaantii Ameerikaa 46 ta'uuf deemaa jechuun. Seenaa filannoo Ameerikaa ganna 245 keessatti Tiraamp waliin pireezidaantoota 5tti marroo tokko tagan 4 of bulcheetiin mo'amee jedhu. Gamkaaniin ammoo ministeerota waraana Ameerikaa 10 ta'anilleen filannoon Ameerikaa seera filannoo hin guunne jedhaniitiin waraanaatiin doorsisuun waan hin fakkaanne seera malee jedhanii kalee barreessan. VOA afaan Oromoo caqasuu jirtan. Gaazexeessaa Reuters Kumarraa Gammachuu ka Itoophiyaatti qabamkaanii buufata poolisii federaala Finfinneetti jira. Akka namni seeraanis deeggaru obbo Malkaamuu Baa jedhetti beellam 7 kennaniif dubbii isa laaluu jiran. Oduun duubatti iddachaan. Dhaabii gargaarsa addunyaa Global Alliance kan Itoophiyaa biyya ala jiru horiin gargaaru. Uummata Beenishaangul Gumuz keessa Matakkal keessa baqateetiin godina Chaagnii jiru qarqaarsa kennuu jira. Akka Asteer Misgaanoo gabaastetti Global Alliance kun akkanaan yoo horii deebisanii gargaarsa $1 miliyoona ta'u kennee jedhan. Magaala Chaagaaniitti kenne gargaarsa kan namni achi dhaqeetiin magaala Chaagaanii kenne bakka bu'aadhaaf kana Profeesar Achaam Yellee dabalaati.
gargaarsaan guyyaa 3 keessatti walitti qabanii jedha Profeesar Achaamelle. Gargaarsi kunin gargar hin cituu jedha. Keenyaan har'a manneen barnooti siiqaa ji 10 koronaa jettee cufatti kan banatteetiin ijoolleen barachuu jirti. Akka ministeerii barnoota biyyisuun Joorji Magoohaa jedhetti wanni barattoota barachuu dhowwa ammatti hin jirtu. Galmoo daawwiteetti Naayiroobii nu erge. Turtii ji'a 9 booda sababa vaayirasii koronaaf manneetiin barnootaa keenyaa cufamanii turan har'a banamaniiru. Ministeerri barnootaa keenyaa Joorji Magoohaa manneetii barnootaa banaman keessa deddeemuun haala baruu fi barsiisuu ilaalanii jiru. Ministeer Magoohaan har'a mana barnootaa Kibiraa Naayiroobiitti argamu tokkotti barattoota ilaaluu yoo dhaqan manni barnootaa banamuun oduu gaarii ta'us barattoota qamaan olirraa akka hiikan taasisuun garuu waan cimaadha jedhan. We have said the teachers should be innovative. It means every open space in the school, the dining hall, the assembly hall, the school auditorium can be used as classrooms. Akkas jedhu Magoohaan akkuma jenne barsiisonni keenya kan irratti jabaachuudha qabu jechuun bakkeewwan mana barnootaa keessa jiran kan akka galma walga'ii bakka ijoolleen nyaatatti nyaattuu fi kaan akka daree barnootaatti gargaaramuu danda'uudha qabu jedhu yoo dubbatan. Magoohaan dubbii isaanii kaleessaa fi har'aa keessatti waan hanqina daree barnootaa deddeebiin dubbataa turan kana furuuf mootummaan manneetii barnootaaf taa'umsa dabalataa akka qopheessaa jiru himanii bakkeewwan duwwaa dallaa mana barnootaa keessatti argamanis akka daree barnootaatti faayidaa irra akka oolan ajajan. Babal'ina vaayirasii koronaa hir'isuuf bishaanii fi saamunaan akka qophaa'e maatii warra qalleeyyii kaffaltii barnootaa ijoollee isaanii kaffaluu dadhabanis adda baafamaa akka jiran eeran. Arras barattoonni Keeniyaa keessa jiran mana barnootaatti deebi'anii barnoota jalqabanii jiru. Kanaanis barnoota qaamaan walirraa eegsuuf jecha manneetiin barnootaa tokko tokko barattoota muka jalatti barsiisaa turan. Kun kanaan utuu jiru mootummaan Keeniyaa labsii to'annoo koronaa vaayirasiif baasee hojirra jiru ji'a 3 dheeressee jira. Fred Matiyaangii ministeerri dhimma keessoo biyyattii kaleessa yoo dubbatanii ammas labsiin halkan sa'aatii 4 haga barii sa'aatii 10tti namni akka hin sochoone dhorku haga bitoota isaatti hojirra akka turu himanii walga'iin hawaasummaa dhorkaa akka ta'ee fi hojjetoonni mootummaa warri dhukkuba kanaaf saaxilamoo ta'anii fi ganni isaanii waggaa 58 ol ta'e waajjira seeranii akka hin hojjenne murteen jedhus bakkuma duree akka jiru ifoomsani. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Garmudaayit Naayiroobii. Waraanni riphee lolaa Central Africa Republic halee lafaa daa'imman keessa baafatan loleetiin akka fudhateetiin keessa jira. Lafti sun teessoo mootummaa biyyisuun kiiloomeetira 483 fagaatti. Naannoo sunitti hedduu milishoota islaamummaatti akka namadha. Niijerillee takka muummeen ministeeraa biyyisuun Biriik Rafaanii jedhetti biyyisaa gama dhiyaa keessatti milishooti nam lolaniitiin nam 100 caalaan fixan. Jilleetti milishooti islaamummaatti hedduu marroo akkanaatiin nam lola magaalaa makkaan lolanii keessan nam fixanii jedhetti gaafatamaan kun. Oduu addunyaa addachaan. British seer koronaan to'atan malee irra deebitee jajjabeeffachuuf itti herreguu jirti. Akka ministeerii fayyaa biyyisuun Maat Hanuuk jedhetti dhibee kunin guddoo lafee babal'achuu jira. Fuula durii seeritti jabeessanii nam gargaarroowwan illeetti dabalaa deemuu jira. Seeri jabeessuun waan tokko haa taatu malee ministeera kanaatti abbaatti guddaan of eega. Mootummaan British qorsa koronaa haaraa biyyaa qooduu jira. Agammaatti nam miliyoon tokko ta'u biyyi isaatii qoode. Haa taatu ammoo dhibee kun biyyisuun keessa guddoo bal'achuu jira. Kalee qofa nam 55 caalaa irratti argani. Guyyaa dheengaddaa ammoo 57,853. Kalee namaa 455 takkanaan lubbuu dhabe. Karaan dooniin gugurdaan addunyaa zayitii waraabbateetiin yookaan ammoo keessa deebi'uun akka guddaan Iraanitti dhiyaata. Akka televezyiiniin biyyisuun agarsiisetti mootummaan isaanii doonii zayitii baate alaabaa Kooriyaa kibbaa fannifateetiin deemtu tokko yaayyuu qaba. Olaan itti qabantuun Strait of Hormuz jedhan. Karaa gabaa addunyaa guddaa garbirraan deeman. Doonii maqaa MT Hankook Keem jedhan kana Iraanitti isa zayitii waraabbatee naannoo galfu jedhan keessatti bisaan balleessaa jetteetiin qabdi. Qilleensi naannoollee nammeessaa jetti. Jar kana humni waraan Iraan IRGC qabe akka oduu biyyisuunitti. Iraan ooyyuu hedduu karaa gabaa addunyaa kan hin cufti yookaan ammoo cufuuf doorsisti. Tan irratti addunyaan waan akka kaatii wallabdi. Oduu namaaf qabtan Ansoora Lakeeti. Kadhagaa jirtanas Waashingtan DC irraa kadabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Gaazexeessummaa kaameraatiin Finfinnee irraa madda oduu Rooyitersiif kan hojjetu Kumarraa Gammachuu hidhamuunsaa yakka ogummaa isaa waliin hidhatan qabnetti shakkame akka ta'etti eere poolisiin federaalaa. Abbaan aangoo biroodkaastingii Itoophiyaas poolisii irraa kanuman dhaga'ee jira. Tsaahidaamxootu Finfinnee irraa gabaase. Muddee 15 bara 2013 mana jireenyaa isaatii qabamee kan hidhame ogeessi kaameraa Reuters Kumarraa Gammachuu guyyaa jalqabaa mana murtiitti akka dhiyaatee fi poolisiin yakka maaliin akka shakkii to'ate mana murtiif akkasumas Kumarraadhaaf ibsuu isaa abukaatoon isaa obbo Malkaamuu obbo ibsaniiru. እንግዲህ ኩመራ የተጠረጠረውና በዛነት ፖሊስ ጣቢያ በተደረገው ምርመራ ለፍርድ ቤቱ በመጀመሪያ ፍርድ ቤት ላይ የቀረበ ዕለት የተጠየቀው ምን ተብሎ ነው? Erga Kumarraan qabamee hidhamee mana murtiitti dhiyaate wanti ittiin jedhame Hoohaatiif Shanee wajjin hariiroo qabaachuun isaa itti himamee hojiilee tokko tokko isaan waliin walitti dhufee hojjechuu fi hokkaraaf jeequmsa uumuuf odeeffannoon barbaachisne gallakkisuu fi
dhimmoota kana waliin wal qabataniin akka shakkame poolisiin mana murtiitiif kan ibse. Kanaan booda yeroo qorannootiif bultiin 14 dabalataan akka kennamuuf poolisiin gaafatee yeroo ammaa kanas muddee 30 bara 2013tti mana murtiitti yeroo lammaffaaf ni dhiyaata. Obbo Malkaamuun haala yeroo ammaa kumarraan itti jirus akkanaan ibsaniiru. በአሁኑ ሰዓት ከቤተሰብ ጋርም ሆነ ከኛ ጋር ለመገናኘት ምንም እስካሁን ድረስ የታየ ችግር የለም። Yeroo ammaa nu waliinis ta'e maatii waliin wal arguudhaaf rakkoon nu quunnamee hin jiru. Akka barbaannetti wal argaa jirra. Maatiinis akkasuma. Guyyaa jalqabaa garuu kamisa galgala to'atamee jimaata ganama mana murtiitti kophaa isaa dhiyaate. Abukaatoo waliin hin dhiyaanne. Ergasii garuu wal argaa jirra. Kan wal arguu jalqabne erga guyyaan beellamaa bultiin 14tti kennameeti. Amma sirnaan wal argaa jirra. Beellama itti aanuuf waan qabannee dhiyaannutti qophaa'aa jirra. Abbaan taayitaa Biroodkaastii Itoophiyaa waa'ee hidhamuu ogeessa kaameraa Rooyiters Kumarraa Gammachuu irratti Koomishinii Poolisii Federaalaa waliin haasa'uu isaa itti aanaan Daayirekteera Abbaa Taayitaa Biroodkaastii Itoophiyaa Obbo Wandoosan Andu'aalem Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf himaniiru. Dhimma isaa ilaalchisuun poolisii federaalaa waliin dubbannee jirra. Kan inni ittiin shakkamee to'atame dhimma hojii ogummaa isaa waliin qabanne ta'uu nuuf ibsan. Haa ta'u malee dhimma kamiiniyyuu yoo hidhame nageenyi gaazexeessaa kanaa waan nu yaaddessuuf waajjira poolisii federaalaa deemuun koomishinara koomishinii poolisii federaalaa waliin haasofnee haala inni amma keessa jiru ilaaluudhaaf yaallee jirra. Poolisiin federaalaa kutaa of danda'e tokko kennee fi wantoonni inni barbaadu hundi akka seenuuf taasifamuu isaa qaamaan argannee haasofsiisnee jirra. Kumarraan erga qabamee hidhamee mana meetira 3 ta'e keessatti qofaa isaa hidhamee akka jiruu fi hidhamtoota kanneen birootti makamuu akka barbaadu gaaffii dhiyeessuusaas Obbo Wandoosan ibsaniiru. Kophaa ta'uu isaatiin akka cinqamu nutti himeera. Akka inni hidhamtoota kanneen biroo waliin walitti makamu goonee jirra. Maatiin isaa akka gaafachaa jiran nutti himeera. Kitaaboleen galaafii akka jiranis akkasuma taajjabnee jirra. Keewwatni inni ittiin himatame miidiyaa gaazexeessummaaf ogummaa isaa waliin dhimma wal qabatu akka hin taane nutti himee jira. Innis akka nu ibsetti to'atamee borumtii isaa mana murtiitti dhiyaatee jira. Mana murtiitti keewwatni inni ittiin qoratamaa jirus kan ogummaa gaazexeessummaa wajjin wal qabatu akka hin taane nutti himee jira. Fuulduratti nuti gochuu kan dandeenyu mirga namummaa waliin wal qabatee wantootni nuti deeggarru kan biroo yoo jiraatan akka godhamaniif maatii isaa waliin akka sirnaan wal arguu fi hordoffii ni taasifna. Koomishinii Poolisii Federaalaatti hoogganaan sabquunnamtii Obbo Jeelaan Abdii hidhamuu ogeessa kaameraa gaazexeessaa Kumarraa ilaalchisuun deebii itti aanu kennaniiru. Wanni inni hidhamee fi waan ogeessa kaameraa waan ta'eef yookiin gaazexeessaa waan ta'eef osoo hin taane yakka raawwateeni. Yakki sun immoo irratti qulqullaa'aa jira. Poolisiin irratti calalaa jira jechuudha. Yakka inni dalaga irratti jechuudha. Kanaafuu namni barbaades dhaqee gaafachuus hin danda'a. Waan gaazexeessaa ta'eef waan saniif wal hidhamee miti. Yakki Kumarraan ittiin shakkamee to'atame kun wanti addatti ba'ee jira. Akka poolisii federaalaatti wanti isin harkaa qabdan maalidha kan ittiin shakkame? Poolisiin waan galmee isaa harkaa qabuuf amma nu kana jennee zirzirii keessatti himnu garuu dhimmi ittiin hidhame namuu dhaqee gaafachuu waan danda'uuf ifa waan ta'eef waan dhoksaa qabu waan hin taaneef waan inni gaazexeessaa ta'eef waan inni kaameeraa ogeessa kaameeraa Rooyiters waan ta'eef wanni itti hidhameef hin jiru. Namni akka dalagee namni martinu gaazexeessaa ta'uu danda'a, hojii biraa nama hojjetu ta'uu danda'a, ogeessa adda addaa ta'uu danda'a. Yoo akka dalagee namni martinu itti gaafata. Akka seera biyyattiitiin itti gaafatamee jira. Kanaafuu itti calalamaa jira jechuudha. Haala saniin waan hojii gaazexeessaatiin waan walitti qabatu hin qabu jechuudha. Kumarraan yeroo lammaffaadhaaf muddee 30 bara 2013 mana murtiitti akka dhiyaatus abukaatoon isaa Obbo Malkaamuu Obbo Raadiyoo Sagalee Ameerikaaf ibsaniiru. Gabaasa Raadiyoo Sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerra. Kadhagaa jirtanas Waashingtan DC irraa kadabruu Raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti gara gabaasaatti aanutti ceena. Magaalaa Naqamtee keessa kan jiru waldaa kiristaanaa Araara Waaqayyoo addunyaa keessatti sanbata dabre barii
amantoonni lakkoobsaan hedduu ta'an toora qabachuudhaan waldaa seenuudhaaf yeroo yaalii godhanitti wal dhiibboo uumameen namoonni madaa'uun ibsamee jira. Kana irratti lubbuun nam tokko dabruu waajjirri nageenyaaf bulchiisa magaalaa Naqamteef maddeen hospitaalaa ibsanii jiru. Jaallaniitu qindeesse. Jiraataan aanaa Jimmaa Gannatii magaalaa Haratoo obbo Tasfaayee Taamiraat akkas jechuun haala ture ibseera. Sabbata Kidaamee waldaa Raaraatiin ture. Saayii torban inni qabanne hiriira baay'ee jira. Uummanni wajjii gujammate. Saawwataan noomsa yoo waan fuuldratti qabatee deemu kana waardiyyaan waldaa Raaraa qabbaniif jedhee dhukaasa banee diyyaan ka dhukaasii booddee hiriira qabadhaa musi deebaa isin hin jedhu. Namoonni toora saffinaa namoonni baay'ee wal qabatanii namoonni sadii wayii dhufanii waardiyyaan waldaa Raaraa sadan sana lafaa kaasi. Namoonni sun akka lafaa kaanii booddee immoo humni addaa ofii jayyuu naammatti dhuba godhaa bachaa jirtu meeshaan qaamte dhuftee duubarraa dhufaniif namni naa kaasuu dhabee fi kun kaafatu. Eenyu maqaan ishee? Asteer Aliyyi. Asteer Aliyyi. Umrii ishee meeqa? Umrii ishee waggaa 25. Shaakii haa tokko qabdi. Meeshaa qaamtiin akka gaggeeffamu gaafa naa dhuftanii. Gama kaaniin hojjetaa waldaa araara waaqayyoo ta'uu isaanii kan ibsanii fi maqaan isaanii garuu dhossaatti akka qabamuuf kan gaafatan namni tokko akka jedhanitti. Uummanni humnumaan ol seenaa yaada akkasii ture. Kanaaf yeroo humni poolisii dhufee isaan tasgabbeessuu yaadutti uummanni ittuma caale. Kanaaf humni poolisii kun immoo dadhabee ittisa biyyaa kana waammatee isaan naaf tasgabbeessaa yeroo jedhutti uummanni tasgabbaa'uuti jennaanidha kan xiqqoo walii galtee uumamuu dadhabame jechuudha. Kaasi dhukee ture nama tokko turgutamee ture yeroo sana gara mana yaalaatti fuudhanii deemanii erga mana yaalaatii booda waaree booda jechuudha abbaa masa dhukaasaa rukutan garuma waldaa araaraatti fidanii fayyanii ammallee lubbuudhaan jiru jechuudha. Warri rukutaman sunis dhufanii fayyanii ba'an sa'aatii waaree booda isaa malees gara namni shanii miidhamee ture isaanis walumaa gala waaree booda fayyanii deeman namni amma kanatti kan du'e tokko hin jiru jechuudha. Sa'aatiin itti galanii tajaajilaman utuu hin gahin humnaanidha uummanni galee iddoo qabatee hin taa'amate kan jedhe uummatatu xiqqoo seera cabse malee waldaan dhimma kana guutuu hin qabdu turte. Dhimma kana kan ilaaleen kan gaafataman itti gaafatamaan humna addaan magaalaa Naqamtee Koomaandar Girmaa Abdiisaa nama ajjeefame mitii rasaasni iyyuu hin dhukaanee jedhan. Kan nuti beeknu waldaa araaraa magaalaa Naqamtee sagantaa waaqeffannaa qabuu turanii ganama ittiin halkan sa'aatii 9 boodaadha kan uummanni itti yaa'uu jalqabe. Dhaanuma kanaan namni baay'eetu waldaa sana dhaquudhaaf deemaa ture. Dhaarraan immoo baay'inarraa ka'ee inni waldaa sanaatii fi baay'inni namaa baay'ee walcinuu dhufee saboota walcin gurtuu adda addaa ture kana walcin gurtuu sana keessatti immoo wal guddisuu waan adda addaa kana dhalate malee wanti biraa wanti dhalate hin jiru. Poolisootatu naannoo sana haala kabachiisaa ture wanti humna poolisiitii ol ta'ee rasaasa dhukaasisuus hin turre qaama waldaa sana sanarraa qulqulleeffachuu hin dandeessu qaama nageenyaatiin tarkaanfiin fudhatame hin jiru. Rasaasni nama rukutee nama ajjeesu hin jiru. Namni wal dhiibuudhaan walirratti jijjigee nama dadhabaa nama dhukkubsataa nama guguddaa ta'ee jedha hojjechaa boqannite. Kanaaf qaamni nageenyaa haala kana tasgabbeessuu baatee nama baay'ee miidhama. Kanaaf hanga kaleessa guyyaatti iyyuu haalli isaa baay'ee biqiltuu akkamii ture beektaa namni akka malee baay'ee ture. Odeeffannoo dabalataa barbaacha gara itti gaafatamaa nageenyaa fi bulchiisa magaalaa Naqamtee obbo Misgaanuu Waaggaariitti bilbileen ture. Akkas jedhu. Waldaa araaraatti waaqeffannaa qabu turanii isaanii durumaan waggaa waggaatti jala bultii ayyaana qilleetiin wal qabate uummata naannoo waamanii achitti waaqeffannaa geggeessu sagantaa galateeffannaa garaagaraa geggeessu isadha sagantaan ture. Sagantaa sanarratti rakkoon ture humni namaa bal'inaan kan isaan eeganii olitti kan baay'ina waldaan sun keessummeessuu dandeessu olittidha kan inni itti dhufee jiru. Isa kana keessummeessuu dadhabuudhaanii baay'inni namaa walitti baay'atee darabee wal saamuudhaaf utuu wal dhidhiibanii walirra ba'ee miidhamee kan jedhudha kan gabaasa nuyi qabnu. Mana yaalaarraas odeeffannoo qabnuun kan lubbuun darbameera jedhamee dhageenyee jirru nama tokko qofaadha. Namni sadan tokko madaa'anii achi galanii yookiin akka miidhamuu ta'anii dhidhiittaa sanaanii isaan mana yaalaa galanii mana yaalaatii ba'anii waldaadhuma sanatti deebi'anii akka isaanii galateeffachaa taasifachaa turan waldaadhuma sanarraayyuu eeruun nu ga'aa ture. Namni du'e sabnu maal tajjeese? Irra deemameetii kan jedhutu jira. Namni baay'inaan yeroo darabee wal saamu sana wal kuffisanii irra deemanii
du'eeraa kan jedhutu jira odeeffannoo qabnuun. Humni nageenyaa poolisiin nuuna eeguu kan jedhuun humni muraasni naannoo sana balbalaa boroodhaan isaaniin eegaa turanii nageenya uummataa sana. Kanaafi humni sun immoo isaaniin eeguuf nageenya uummataa nageenya hawaasaa eeguudhaaf bahe malee hawaasatti dhukaasuufis hin baane hawaasattis hin dhukaafne isa kana jechuudha kan ture malee hawaasatti wanta dhukaafamuuf hin jiru jechuudha. Asirratti obbo Misgaanuu humni nageenyaa yookiin poolisiin duruu akkasuma eegamoo kun waan haaraadha. Yeroo uummanni bal'inaan sagantaa idileetiin olitti bal'inaan bahu qaamuma waldaa sanatu gaafata. Waldaan kamiyyuu yeroo gaafatu deeggarsa nageenyaa nu godha. Humna idilee duraan keessummeessuun olitti keessummeessinaa yeroo jedhan waldaa sana keessa seenuu doon ta'in haala nageenya hawaasanaa bakkeerraan to'achaa turanii kun immoo gaaffiidhuma isaanii irrattidha ka haala kanaan deemamaa jiru. Hospitaala ispeeshaalaayizidii Naqamtee keessatti ogeessa baqaqsanii yaaluu ka ta'an Dr. Mirreessaa Bantii kaniin ofii koo wal'aaneen alatti kan doktoroota warra biraan ilaalaman quban qabuu jedhanii. Caddoo Beekanaarra hojjedha. Namootuma warra opereeshinii nama lamaan tokkoon gasheera. Namootuma warra opereeshinii lamaan gashe sana yaalee isheen tokko yeroo kana jedhattee galtee tokko immoo jaartiin tokko siisaa jirti. Kanarraan doktoroota warra biraatu yaaleera. Meeqa akka ta'ellee isaantu beeka beektaan waan isaan natti dabarsanan hojjedha waan ta'eef meeqa akka yaalame meeqa akka miidhamee dhufellee isaantu beeka warra kabbaadii ta'ee opereeshinii galan bichaadha. Jaartiin isheen ammayyuu ciisaa jirti. Dhagaa irratti kufeen eegga dhagaa irratti kufee immoo namatu narra yaa'ee jette isheen dhagaatu handhuura ishee keessa galeera beektaa. Amma suphameetu citaama opereeshinii ciisaa jirti ammayyuu. Isa kabbaadii ta'ee opereeshinii galu bichaadha kananii yaalaa ture jechuudha. Kubsataan kaan isin baqaqsanii suphuun wal'aantanoo maaliin ta'e jedhu. Isheenis bukkee korraa waan nawanni jedheen beekuun bukkee makootiin amma sagalee meeshaa dhaga'ee gasii sagalee meeshaa dhaga'ee booda waan arguutayyuun beekuu isheen sababa quubsaa diskiraayib gochuu hin dandeenye beektaa kufuu bakoon beeka malee waan arguutayyuun beekuu. Yeroo baqaqsitaniin maal hubattan? Baqaqsuun isa baqaqeeffattuudha malee. Baay'ee biliidhu waan gootu waan dhiigdu isa dhiigu sana dhaabuudha. Waanuma koobiliidhaan bocoqanii wayii isa foon kiyaa bahu tokko jira miti. Waanuma narkuutayyuun beekuutti amma intalli isheen hooyee qabiyyeen galteetti manatti ammayyuu. Madaa isaaniirraa gaafa ilaaltan kufaatiin fakkaataa? Wanni dhagaa amma karaa galuu fi karaa bahuu qaba miti meeshaa inni kaan silaa. Allamaan isaan kanaa garuu karuma tokkodha. Karuma tokkodha wanti gadi seenee minaan hin jedhu hin jiru. Warra kaan immoo warra emerjensii rafaa jiran koo beekachuu barbaade. Namni an dubbise tokko haati manaa koo achitti isaan biratti duutee mataasheerra rukutamtee jedhu. Inni na bira hin geenye gaafa handeeru tokko jiraa jedhanii warri doktoroonni warri ilaalee natti dabarte garuu gara du'aatti kan dhiyaate lubbuun immoo keessa jiru isa oolchuuf kiretii goona yeroo baay'ee nuti. Meedikaal daayirektara hospitaala ispeeshaalaayizidii Naqamtee argachuuf yaaliin irra deddeebi'ee godhee milkoofne dhumarratti gara hospitaala riferaalaa yuunivarsiitii Wallaggaatti bilbileen meedikaal daayirektara ka ta'an Dr. Amsaaluu Taakkale namni gara keessan fidame jiraa jennaan. Nam tokko dhufeera miidhaan irra ga'es xiqqaa ture foonsaa mal lafa cabeen qabu ilaalamee yaala argatee deebi'eera nama tokko qofaa dhufe nu bira. Maaliin miidhame? Kan itti miidhame dhiitiidha. Dhiitii irra keessa gogaa masaa qofaa inni tuqe dhukasaa irra ture gogaa masaa kana miicamee fi yaala argatee qoricha laannee fi gaafasuma manatti deebi'e. Kanneen yaada isaanii naa ibsan mara galateeffachaa kanarraa kanumaan nan xumuraa an jaallannee gammadaadha. Kun raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti as Waashingtan irraa dhaggeeffattoota keenya. Aagituu ida'oo guddataa dubartii biyya Xaaliyaanitti ajjeefamte reeffa ishee gara biyyaatti galchuuf maatiin qophiitti jira. Abbaa ishee obbo ida'oo guddataa dubbisnee jirraa mucayyoon isaanii Aagituun nama cimtuu akka turteef hojii biyya Xaaliyaanitti hojjetaa turte sana gara biyyaatti babal'isuuf akka karoorfataa turtellee dubbatan. Muktaar Jamaaltu obbo Ida'oo dubbisuun gabaase. Obbo Ida'oo guddataa abbaa Aagituu Ida'oo Waaqayyoo jabina isiniif haa kennu mucaa keessaniillee Rabbi haa araaramu.
Aagituun mucaa keessan meeqaffaadha obbo Eda'oo? Lammaffaadha. Mee akkam ture guddinni isii waa'ee aagituu maal nutti himtu? Wanni aagituu maal amma baay'ee amma mataan kiyya sirrii ta'ee waa baay'ee himuu baay'ee hin danda'u akkuma amma jee kana naasuu keessa hin jira ammas. Aagituun dhalatuma akka dhiiraa dhalatte adda ijoollee biyya keessa uumamni isii adda. Aagituu barumsi isii fi haalli imala gama biyya alaa ittiin taasifte maal fakkaatame obbo Eda'oo? Daa'imummaan deemtee karaa deemteenis karaa kaatoolikii isheen deemtee ijoollummaan deemtee kanaafuu achi dhaqxee waa kana hundaa hojjettee sadarkaa kana geessee asitti 11tti deemte achitti waan barattellee ani maa baay'eetu duuba hordofne waan barattellee ani hordofne obbolaan beekuu danda'u. Dhiheennatti aagituu bilbilaan faa wal argitanii turtanii sila? Bilbilaan ture waliin agarree dhuftee garuu asittis piroojeektii tokko jalqabdeessi anatu jalqabeesi. Naannoo Mojoo kanatti deerii faarminaa pooltarii faarmii dhaabdee turte. Isa amma obboleettiitti hojjetaa jira obboleettii ishiidha. Waanuma biyya ormaatti hojjetaa turte san biyya keessatti hojjechuu karoora qabdee turte jechuudha? Baay'ee qabdi. Baay'ee qabdi. Aagituun maatii faa hundeeffattee jirti haalli jireenya ishee faa akkam ture? Hin hundeeffanne isin hojii malee waan saba hundeeffachuu kana mataa keessa ishii keessa hin jiru. Hin hundeeffanne homaa ilmoo isin godhanne akka kana. Aagituun guddina isii keessatti mee akkami amala isii keessaa waan yaadattan maal qabdu? Amalli ishii baay'ee namatti tola, baay'ee nama jaalatti. Dhaloonni ishii dubartii malee dhiira akka dhiiratti dhalatte hormooniin ishii akka dhiiratti. Wanti isiin jaalatti hojii bichaadha, hojii uumuu jaalatti asumattuu. Kana kan ishee irratti argu. Walumaa gala ilmaan meeqa qabdu isin? Ani walii galatti ilmaan 7 qaba ishee Aagituutirraa. Kan biraatirraa immoo 2 qaba. Amma reeffi gama biyyaa galuudhaaf asitti qubsiifamuudhaaf karoorri jira waan jedhamutu dubbatama. Isa kanaan wal qabatee maali karoorri yoomitti gama biyyaa galchu jedhamee himame? Ani waan miidiyaa kanas baay'ee waan hordofnee bakka waan rifadhee egaa ani garuu kanan barbaadu oduu jirtuu isii duute du'aan isii galee biyya abbaa ishii itti awwaalamtee hin barbaada. Egaa fedhiin kiyya kanuma. Qaamni mootummaa biyya kanaas ta'ee kan biyya Xaaliyaanii isin dubbise maaltu jira? Maalirra jira dhimmisi? Dhimmisi waanuma ijoolleen amma obboleessi Kanaadaa jira kumaan. Obboleettiin immoo leessaan hangafni Ameerikaa jirti. Isaan garas deemaniidhaan dhagaa. Waan irra ga'an hin beeku isaanis naan bilbilee hagamma. Nama harkatti lubbuun ishee bahuudha ka himame waan ta'eef dhimma kanaan wal qabatee mootummaa Itoophiyaas ta'ee mootummaa biyya Xaaliyaanii maali wanni gaafachuu feetan yookaan immoo akka dhaamsaatti dabarfachuu feetan akka abbaa tokkootti? Egaa amma akkuma seera biyyattiitti dhiigni isheedha rabbi waliin dhiiga ishee mootummaan achi akka naa barbaaduun barbaada. Kan du'e hin galu akkuma seera biyya saniitiin akka naa daanyamuun barbaada dhiigni ishee akka naa bahu. Obbo Eda'oo isiniif maatii keessanillee irra deebinee Waaqayyoo jabina isiniif haa kennu isheedhaafis rabbi haa araaramu biyyeen itti haa salphatu isiniin jechuu barbaanna. Haa ta'u. Raadiyoon Sagalee Ameerikaa galgala keessaa sa'a 2 walakkaa jalqabee haga sa'a 3tti meetir baandii 22 yookaan kiiloo heerzii 13,765 irratti
meetir baandii 25 yookaan kiiloo heerzii 1240 irratti akkasumas meetir baandii 31 yookaan kiiloo heerzii 12485 irratti wixataa hanga jimaataatti